Tole ashamaa kabajamoo ilmaan biyyaa tuni Finfinneedha. Finfinneen waggaa 20 har'aaf 25 irraa haga 30 gidduutti iskuweer kaaree meetirii 21,000 turte. Har'a iskuweer kaaree meetirii 60,000 ol jedhama. Egaa tuni magaala guddittii walakkaa Tuulamaa, magaala guddittii walakkaa biyyoolessaa handhuura Oromiyaa dachee warra Tufaamunaati. Finfinnee jechuudha. Naannaa gargaarsu nan qabaasaay. Kaleessa qeerroon gaafa qabsaa'ee baddaa gammoojjii bu'u magaala bareechuu tokko ta'e afaan Oromoo afaan biyyoolessaa jedhamu afaan federaalaa jedhee federaalaa fi biyyaalessaa jedhan gabaabsinee tokko biyyoolessa Oromiyaa kana jechuun Finfinnee dabalatee kutaalee Oromiyaa keessatti Dirreedawaa fi Finfinnee yoo xiqqaatee akka afaan hojii ta'u mana mootummaattis mana dhuunfattis handhuura keenya keessatti afaan keenya afaan hojii nuuf haa ta'u kan jedhu. Carraaqamaa ture ajandaa suni gara biraatti indoorsi ta'eera irraanfannee dagannee ajandaa biraatitu yaa'u namni san gaafatu har'a baatee galtee lubbuudhaan turuun iyyuu qormaata biraati. Yaa ta'u yaa Finfinnee caffee Odaa nun taaneef sin taane qaama luqqisi jennee turre bara wayyaanii akkasiga. Tole ashamaa kabajamoo ilmaan biyyaa tuni Finfinneedha. Finfinneen waggaa 20 har'aaf 25 irraa haga 30 gidduutti iskuweer kaaree meetirii 21,000 turte. Har'a iskuweer kaaree meetirii 60,000 ol jedhama.